Ayii hordoftoota YouTube channelii kiyya jira jirtuu nu baay'ee nagaa keenya jiraa irratti prankii hojjennu jenneetu waan ta'e diddibanneerra. Liishaaniinis dibatteetti fuula ishii yeroo inni gaafatu maalidha yeroo nuun jedhu albaatiidha jennaan. Inni deemu barriisa. Banamaadha. Kuwai. Nyaata isheen mutuuwwan. Banamaadha barri. Banamaadha. Wayyoo. Albaatii mucaa irratti dibdee bari. Yaada akkasii. Mataa kee irratti ture. Ani mucaa fuudhee ture badii lamaanii mucaa ture irratti Mucaa dibdee. darbattee laa mucaa qullaa baadhee jira ishee. Funcaanii na labiste albaatiin na labiste fuula mana gargaara. Batabbata. Fayyaan natti dibee. Ayyoo. Harki kolaan waan fakkaatu. Wagga wagga Laa. Agartee kenna. Eenyu maqaa isaa ni beeka. Beeka laa Albaatii mucaa irratti dibdee. Kun hin dhagee galaatti albaatiin avokaadoodha. Nyaatamti. Nyaatamte. Achi ilaalanii bar lamaanuu. Jiraan immoo duratti nagee. Duruma maaskii naas qabargee. Naqqalamni yeroo bakka dhugaa. Kota jetti gitti gitti agarsiisi bulagee. Obboleessi isheedha akkasuma jedhana. Ani albaatii mucaati jennaani. Albaatii mucaati jennaan albaatii miti. Akkanatti ilaale kun avokaadoodha. Jiraan immoo iyyuu kaameeraa dura arge dhugaa waaqa duruma. As duuba osoo qabda turte. Hin argamu kan. Ayii. Jiraan immoo kaameeraa arge bakka. Shawwadamne Nuuna waaqa. hudidee prankii ajaa'ibaa isaan irratti hojjennee bakka. Silaala kun iddoo kun oksuu qabda turte akkasitti. Hin argama. Asmoo. Pamela. Bakka waraabaa irra bar viidiyoo xumurra bakka akka nyaatamne viidiyoo hojjechuudhaaf inni. Na nyaachisaatti nyaatamne la. Jiraa okkubaa jira la. Jiraa mana kiimitii ufaa irratti wayitii iyyuu jechuudha. Ubooyi maal fakkaata fuulli koo biyya. Ela uguma ammoo jechuudha fayyadum naannatti dibdee waan kana hin jaalladhu. Suma qalbii miti suma uguma. Qoramni. Na akkana prankii gochuutti prankii taane beekaan immoo prankii nurratti hojjete. Obboleessa ishee jechuudha. Beekama kattita. Abukaadoo eenyu gadi baasee immoo. Abukaadoo jiraan garuu kaameeraa arge malee sila hin shawwadama ture dhugaa waaqa. An gadi jedhee taa'an jira kaa. Barriinis immoo banamuu fidee. Banamuu fidee. Maaliif cufanii silkii barbaade ilaali. Otoo dhoqqeessaan natti dibdee dheerate dhoqqeessaan fakkaata ture. Akkatti teessu. Beek. Ijaan dhugaa teessiti. Summa dhugaa jira baay'ee dhukkuba qorichoota garaa garaa fidatee dhufeera. Kunoo. Jiraati waaqni si amaaru jedhaan jechumaanis Fayyeedhaan. qoricha kana taayifoidii qabe taayifoidiidha jedhe. Taayifoodii? Taayifoidiidha. Maaliif qorra malee akkamitti taayifoidii ta'e? Dhiiga kee keessatti argame jechuudha. Maali taayifoodii keessa nama qabaa? Si itti odeessi bakka. Shawwadamne irra bakka maal odeessina? Kunoo laa obboleessi ishee agartanii? Argaa jiru isaan otoo sin sodaatu mocha suba baay'eera laa suutuma suutaan gara gooftaatti dachaan faarfata. Suutuma jecha suba baay'eera la kunoo la. Naa kana siin jenna kaa maal jenna ree waan bira prankii ta'u gochuutti prankii taane. Kaameraatu immoo iddoo sirrii hin taane. Kanaafuu Buna tumi bakka. Prankiin isaa hafeera. Buna tumanneetu buna keenya humna bakka amma. Kottaa buna dhugaa warri buna dhuguu barbaadu. Prankiin waan nutti naqqaameef hin dhiisne. Dhiisnee jirra. Jiruu keenya idileetti deebine. Hojii keenya idileetti deebinee jirra. Akkuma Abiyyiifa. Eega. Abiyyiifa yoo hojii idilee akkas jedhe mucichi qoy barreeffamicha mucichi amma jedheen dubbisa. Maali? Goolii filannicha yoo filanne iyyuu filannicha jette yoo dabalamne iyyuu dirree. Wal mormii lama hin qabne keessatti taphichi taphan fakkaatu. Dhugumadha. Nama gooliin eegne keetitti kuwaasii gashite. Taphichi taphan fakkaatu jedhe mucaan. Jira piraankii taanaa goonaalee piraankii nu godhaniitu lama ta'anii taanee akkamitti nurratti barte garuu akkamitti kaameeraa iddoo sanatti argite jira. Maal si kaawwadhareen inni achumatti arge. Achumarraani jedhe. Ani akkasitti taa'een jira la. Akkamitti? An akkasitti. Rifatee ture garuu otoo wantitti kaameraan agarre ta'e rifateedha ture. Isheen kun immoo iyyuu akka nama akkasitti fuula ishee oskattee teessi silaa fuuldura ishee fuulduratti akkas of bantee taa'uu qabdi turte. An akka nama bo'ootti hin taa'aa jira rifatee ture inni iyyuu isaa. Jimjee ilaalee dura maani kaameeraa waan argeef jedhee anuu akka inni kaameeraa arge bareetan nan kolfe. Inni immoo hin shawwadamnu hin shawwanna malee. Hattuun hattuun hattuu jedhan. Kanaafuu isinitti barameera. Hageesseetti hattuun hattuun hattuu ennaa jedhan. Qalbii keessa immoo waa baate gadi. Isa dha. Waa arganne. Waa arganne. Hattuun hattuun hattuu jechuun anuu hattuudha jechuudha karaa biraa. Kaakuu dhageesse. Tokko qabadhaa jechuudha. Kaakuu dhageesse. Kanaaf jiraanillee waayifuu kaameeraa arge malee waan isheen fuulatti dibatte abadan hin baru ture yoomiyyuu hin baru ture waaqa. Obboleessi ishee garuu hin bare. Nimmaan beeka argaa oola waan ta'eef. Fayyootu ani mucaachi darbadeennaani albaatii mucaanatti dibdee jechuudha. Garuu tunuun hin qophaa'in nurra ba'an baay'isee wayii. Dura hin goonannee qophoofne dabalanii qophoofnee turre balbaluma bananii bakka balbalarra ga'an tonuun qophoofnee odeessinee teenyeen eegi nurra bahanii piraankii hojjechuuf jennee piraankoofnee lafa teenyee udaan fuulatti. Nuni udaan fuulatti dibanne jechuun turre. Ishaan illee sasilaamte dhiqatteetu amma dhiqattee argita miti silallee dibattee turte udaan sana amma garuu ofirraa dhiqattee bareeddeerti jechuudha. Fataa illee jirra kunuun. Kanaaf. Isa gurratti taate diimachuu barbaadde turte garuu hin diimanne. Jiraan caala yeroo dhiyootti laa obboleettii jiraadha naan jettan. Ani qibaatiin qaba akkuma. Ilaa irraa calaqqisa sa'oo argitanii waziisaa irratti akka buna akkaatti. Cumboorroo nyaateen guddadhe intala. Dhuguma cumboorroo fakkaata ta'u. Lafi buna akaamtee cap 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 jettuun fakkaata. Curroo cumboorroo fakkaata akkuma jedhee cumboon xaafii hojjetama. Garuu lishaan ergi mana kana dhufte wayyaaf soba lubban argitan ana gurraachesitee ofiishii magaalaa nan arge. Mana arii hin jettanii bittanii gaddatii jedhanii jiraadhaan gadi baasee ni bira. Kanaafuu garuu jiraanii. Dhukkuba keessa jiras dadhabbii keessa jiras ture sila jechuudha viidichi addaan citeetu amma reefii itti deebineetu xumuraa irra jechuudha viidicha akka silaatti miti kanaa saaru ammatti wayyaa irra silallee mana yaalaatti dhufa ture kanaaf dubbachuus hin dandeenye waa'ee piraankis dubbachuu hin dandeenye inni isiniin jenna kanaafuu nagaan isinii nagaan gaafa ni baay'isee. Nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u ijoollee dammaaf damma makaa horatan. Damma shuushuu. Damma shuushuu gaafa. Xinnoo mataan natti ulfaatee jira. Odeessuullee dadhabaa waan hin jiru. Damma shuushuu. Maadha isaaniinis akkuma ishee ijoolleen damma shuushuu. Damma makaadha. Damma shuushuu. Damma hundumatu damma shuushuu ta'an jedha. Ijoollee damma makaa taatan isiniin jenna. Maal jedhee maqaa maqaa isaa maal jedhee? Maal? Waa'ee biiza isaa maqichi maal naan jedhe? Viizaa hojii jedhe gaa. Viizaa hojiiti gaa. Heeloo. Malee viziitii miti daawwaniiti. Silkiin isheeyyuu nu rakkisa silkiin isheeyyuu. Bilbilli ishee immoo baay'ee nu rakkisa. Fuula ishee bareechuu barbaannaa, furdisuu barbaannaa, qallabuu barbaannaa. Isheen garuu silkii biizii biizii oggotee. Xumurra xumurra xumurra. Ammas kaatee heeloo. Ammas kaatee heeloo. Isaan dhukkuba caalaa silkiin ishee gurra koon dhukkubsi. Jiraa mataa dhukkubsiite akkatti. Maal qalbiin? Piraankiidha isheen jireenyi ishee piraankii. Qalbiin qabdu intalli maal akka taateen beekamu. Naa. Ijoolleen keenya garuu qalbii horadha. Silkiin baay'isina, oduun baay'isina, kostora qofxoon jechuun irra jira. Kostor qorxum jedha. Akka kompiitara an amma bilbila nan baay'isa. Ani immoo bilbila baay'isa dhugaadha mucaa'u yeroo qabu. Wayyaan miicuun jira mana hojii hojjechuun hojii baay'ee jira dhugaa waaqa. Mucaa bichaan wanti mucaa barbaachisu guddaan nyaata, uffata qulqulleessu, mana qulqulleessu, buna danfisu bakka zaam warfaadha. Kanaafuu kun lishaanii amma tuma kan hojjennu silkii odeessiti bakka. Yoo xiqqaate guyyaatti silkii 100 200 tokkoon odeessiti. Silkiin 200 iyyuu Kanatu ishee gurraachessa. Maqaa nama leessu malee. Akkamitti furdatti kun oduutu uwwise. Oduun nama uwwisaa ani oduun odeessu kwa ijoolleen nu beeku ani oduun odeessaa. Ammallee hojii hojjechaa jirti jechuudha. An beekee oduun odeessu. Dammoo ani kun olaa fayyoon argi fayyoon na beetti. Waan faayidaa qabu yookaan achuma waan nama fayyadu ta'e malee isin jedhee yeroo gubuun barbaadu. Garuu udaanuun dibanne sun baay'ee nu babbareecheera shee ulaalaa bareecheera viidiyoo isaa immoo eeggadhaa viidiyoon keenya har'aa garuu kanumaan ni gaama turtii gaarii galatoomaa dalgacoomaa viidiyoo biraa haala biraatiin ni dhufna isiniin jenna. Kunoolaa kanaan na qallabaa jirti fayyoon namni kana dhugaa. Jaa xuuxxoo mucaa kootti dagarsiisini sin jaallannaa baay baay. Qoy footoo.